duuteen argine qabbana boollaa jedhe qinaattiin koyyuu. Gubatteen beektu abiddatti gamtii jedha Oromoon. Jigii korma mudoolu har'aaf rakkanna malee booda sooromni noolu. Inoolu jedhe. Inoolu. Anis akkuma kana guyyaa kana guutuutuma yaadaa nu gaafa inni naa dhufu. Ana manni guddaan wanti nani yaade nama qaxaruu yaade. Bal'iseen hojii kana hojjechuu barbaada. Maal ammaa namni dooktarii barateessi manuma taa'aa jira. Majuula bira taa'ee maraatee. Hirriba dammaqee yeroon dhaga'u waca simbirroota isaan nagaan bulee bifa barii argeef galatoomii gooftaa kotteen nannabatu sammuun na rakkata haadha baaburiitiif onneen na dhaata. Kottu haadha baaburee situ na fure. Maali kana buna maali bitanii dhuguu kana malakkee tokko birrii 30 anjatti isa fuudha. Ishee mushiin kana maasaa bitanii dhuguu joo maal kana amma yoomitti kanaan rakkatu biddeen yoo ta'e akka kanaan biddeen boobee birrii amma kanaan biddeen dhuguma nyaadha. Maalaan jetta baaburee maalaan jetta ishee nama maqaashee maalamma safuudhaan innitu hin heerumin akkamitti jiraatan jedhee man dhugaa waaqayyoo mannumtu namatti hin jibbuuyi. Ambaashuraa koo dhiisee hin danda'u hin danda'u. Maal mannumtu namatti yuusa'u dhugaa waaqaa qofaa ofii hin ulfaatan. Akka maal akkamitti dandeesse laata? Silaanaaf dubartiin naan baatu gaadha baaburee kana immoo nan ilaalame. Nani lala ganaan baatu sila. Maali yoo guyyaa qozoo maan akkasii guyyaa abaarama. Ummata Awurooppaa ta'e uummanni naannoo keenyaa kun guyyaa kan deemutti seena. Moo qaraachuu maal laata namni simbirroon darbee gad darbu tokko yoo hin jiru. Alawasti rirmanna qabate. Dhagaa bu'uuraa Hayilamaariyaam kaa'ee badeen ta'e. Haal gooftaa nama fide gaarii fide. Garraamii fide garraamiin illee seeraa miti bara seenaallee. Garraamii joonjaa ho'i fide. Joonjaan Israa'el laata. Namni dhufuu maalanuu asittiin tortoruu fedhe. Maali joo bunichi soodaan ta'e maalanuu waa erga waamee soo ture maaf hin dhufture jechuun. Haadha baaburee! Yee haadha baabur! Maan dhuftuu bunni beeranii?
Naannufa. Kootu kamaa seegaan jira hoo. Naannufa. Luuce. Yee maal ati immoo achumaan badde hoo? Maali aduun kun bokkaa buusuuf se'a? Anoo qabbanuma isaa laalladheen as goree taa'im. Akkuma jettee buna danfistee na eegdee. Kottuu taa'imee giiftii koo maaloo na duraa turte malee. Maaloo kee baay'ee. Ishi. Asuma teenya. Maali joqeen eebbifamaa kun? Dhugaa silaa jireenyittiin onu gubdeetti. Maali? Fiddeen fiddee? Yeeka. Maali? Qocaas nuu fiddeettaa. Maal goone? Jireenyu nu gubeera yaa luuccee koo. Kana malee maaltu danda'ama ree wanti waxii soosla soobituu isaa cimeera. Yaaduwaan arraanfadha. Cinaa daama. Baanni daamanaa fiddee. Sii fidee nan jaalladha buna. Anuu safuudha soo baay'een jaalladha. Reettii jarattii tokko balbala duraa na duraa fixe malee. Baay'een qaban ture duro. Namni si anaa re'ees namarraan hidhatu. Safuudha jedhi mee maaloo. Mee garuma gogaasaa kana malee jireenyu nu gubeera. Balbala immoo cufteettaa? Balbala cufeera. Namni mandara kanaa badaa miti. Maali luuccee koo meerre abbaa manaan kee? Inni guyyaa kana galatteetu ati saganama ba'uyyuu galgala galanni giiftii koo maal wal arginatteetu. Anis akkuma kana guyyaa kana guutuutuma yaadaa lugaafanni naa dhufu. Yaaduma isaatu qalbii na keessaa fuudheetu malee maalin jedhaamni baashuraan koo saganama barii ba'u gaa galgala gala. Maali luuccee koo nadheen si anaa ndaanqoo qaleen hojjedhee nyaadha jetti lakki buna kanallee tuma eegdee gaariidha. Inni dhimma buna kanaan qabu giiftii koo inni galgaluma gaafa galu. Inni waa'ee bunaallee yaadatu dhiisi gaasa kan maalaa sofnaa miti. Buna maaliin dhudhaa'u? Buna mee duwwaa masaanaa buusi. Duwwaa dhudhaati. Egaa akkasii gaa giiftii koo. Bunni meeqa galee? Maali isa waa'ee bunaa maaliin sitti maa miti giiftii koo? Gadda birrii 15 isa binnu warra birrii 30 naan jetti miti malakkee koo. Maaloo dhiisi. Yaa luuccee koo maal jedheen sitti maa? Eessa godhattammoo? Mee fidee asin kaadha. Bakkee makana immoo yaamaan isaa mana keessa. Cinaadda bicha. Luuccee. Yoo. Maali anuu mana bookaa kanaa akkanitti hojjedhu bitaadhuma natti galeera. Intala. Maali isa sitti meera? Dammii meeqa galee? Sukkaarri tokkos meeqa gale seetee hin danda'amne yaaduma nan yaala jedheedhuma malee. Jedhi yaali meesumayyuu immoo yoo hojjetan malee immoo maal nyaatu haadha koo. Yoo mittuu mool jala akkasii bunu jalqaban isaan maali ijoollee? Niitiin kun immoo reefu dhuftee naannoo kana galti miti moo? Niitiin fulfullee nama fakkaanne kun immoo yoo immoo akkas karaa olii baranii buna waamutti kaate. Maali isaanoo kunoo? Oduuma isaaniif jedhatanii iyyuu keellaa isaanii iyyuu cufanne hoo? Maali isayyuu nama fakkaatti moo kun nama fakkaattu maal jettu nama fakkaata sila? Waa'ee isaanii hoo sila sona dhibaa? Ay waa'ee isaanii wallaalle waa'ee luuccee wallaalle waan meeqa beenna waa'ee luuccee so waa'ee luuccee waan baay'ee beekna nuulollee waa'ee sinsinni ishees beenna takka nama ho'istee takka kan qabbaneessitoo ishee madaalle haa toome soollee beeka garuu guyyaa 2-3 booda kan qottoo fudhatee mandara kana keessa walaluu jalqabu isaanumadha beeka waa'ee isaanii waa'ee keessanis beeka so waa'ee luuccee waan wallaalle qabu. Yaa qinaaxxii koo duuteen arginee qabbana boollaa jedhe qinaaxxiin koyyuu. Gubatteen beektuu abiddatti gamtii jedha Oromoon. Oromoo waa beekaa fedheemi. Yaa qinaaxxii osoo isaan kana argite maaluma jettaata waa'een kee osoo soon dhumu mee nattaa agarsiisa.
boko bara dubartiin mandaraan gamaa gamanaa wal waamte bun danfiste wajjin dhugi. Dhiirri qofaa teessika. Gubattee dhiirri. Rakkattee dhiirri. Malee saumee dalgaas akka hidhee xurunaatu. Xurunaa maal jedhamu? Jigii korma mudoolu. Harraaf rakkanna malee booda sooromni hin oolu. Hin oolu jedhe. Hin oolu. Maal dubbattaa immoo? Gaarree. Maali? Isheenaan hin deema amman yeroon karaarra deemu mee waa ilaalaan deema ilaalanii malee deemu. Ilaalanii fargooti immoo hin beektu. Dinqisitti himu gama sana namichi tokkodhan yuuyyeedhuma waan qabuudhan innoon kee fuudhiiti waa lafa argateedha waanuma calalattu wayi. Lafuma kanaatu argate? Lafa argatee fuudhee katamaa naqamteetti geessidhan. Gaafa sichoo mi'aadhadhan. Aniga wanta isaan beeku warra isii ana barateen beeka. Isaaniin kee birrii guddaatii gurguratee manayyuu bitateedhan. Isaan mana bitatee maali? Gaafa nama badhaasuu jedhan. Farda beekos bitateedhaam. Maal farda bichaadha? Caammaa hoo? Boottiisa sana hin gadda. Boottiisa isaan dura gajjallaa ga'u bitate. Sirriidha. Yaadadhee. Malee gaama yeroo deemtu bee binaadaa deemi karaan. Akkas taa'aa barbaadannee balaa. Waa buu beekanii. Dhugaa galeette gal. Buu beekanii eejan. Waan buu beekanii. Ol jennee hin deemnu sichi. Ol jennee hin deemnu. Kanaaf hidhii moo gugguufamee xiifuu naanaa deemi gaa. Maal waati moo gaame. Galiin gaasaa. Luce, mee waa maasofne erga jenne mee waa'ee heeruma kee tokko naasofsiise daraake. Waa'ee heerumaa kanallee kaastee gawaan baay'ee na yaadachiisa harta giiftii koo. Ani bashuraa wajjin baay'ee dhumayyuun turre garuu jaalalaan tuma jiraannutu. Tole. Namtittii tokko jira duulaa moo maal jedhan? Tole. Maatii kotumnumaan ganni beekta qabeenya lafa kanas qaba horii kanas baay'inumaan qaba. Isatti na heerumsiisuuf kaanaanumanii laga qoraanii dhaqeen achumanii baashuraa kotti madhe yaada kana. Kottuun galla malee naan jedhe. Tole. Maali gaamee dhiisi gaasa gaafa si haadha baaburee koo wanta naasa'u qabu. In galla malee naani. Tole. Nan didaare aniin kee okeera. Argameetu. Duukaadhuman kute. Qoraan koo suuraa koo achumatti ishee dhaqeeni duukaa makteen gal. Kunoo ergasii manatti sin deebinee maatii wajjinis illee akka raaramuus taanee irra badaas miti. Tole. Kunoo baashuraa koo wajjin jireenyatti fufni akka kanatti wal fuunee isaa wajjin. Maaloo namatti tola dhugaan siin jedha carraa qabdan tala. Mee seerumaan qabadhu abbaa manaa kee kana nama gaariitu hin ta'in hin hafu. Nama seetee baashuraa koo dubartooti mandara kanaa ammoo sirrii miti. Isaanumarraan of eeggadha malee namallee miti baashuraan koo dhugaadha. Baashuraan kun booka wayii akkamidha hin dhugamoo akkamidha dhiiroo gadi ba'ee waa dhuge malee hin ta'u. Innoollee guyyaa addooma qonnaa isaa oola. Galgaluma gaafa galuu ga'ullee tokko lama jedhee gala maleellee badaa akka warra kaaniis miti dhimma dubartiis immoo hin qabu. Akkasii maali silaasee argatee maali isaa godha. Luucee koo nama garrama giiftii. An kanan jedhu giiftii koo. Egaa waa'ee mandara kanaan tokko. Kolamaan sin barsiisa. Of eeggadhu dubartoota mandara karaarraa of eeggadhu. Maal faarraan of eeggadha daraake? Maal jirti kaashee mansiin jedhe dinsirii jiru dubartoota baay'ee jira giiftii koo gaafa mana boo'ichaa faa jira miti reebidde irbaata gaddaa geessuun ishee faarratti laa maqaa keessi balleessiti dubartittiin. Maali? Akkasiin dadhabdu. Anoo gaafa deengaddati natti himteeni inuman ishee jibbeenu inuman ishee jibbe. Maal isheen? Nama seete. Salphoon kun. Nama seete dhugillee maaloo? Dhugaan jira. Gaaddidduun kun. Maaloo billaacha. Dhugaadha billaacha kana lafa isheen qubattee dhiistullee hin beektu. Ishoo gooftanii ishoo. Utuu rimmi na qabachuu fe'e utuu rimmi na qabatin na qabattan. Utuu rimmi na qabatin na qabattan sinii faqa qabuun. Inni sinii faqa qabu malee maal hin jedhamu. Kottaa maaloo? Amma gaasheen irra baanii ol baan. Lume. Nambaati. Maali ganama kanaan as teessi. Dhagaa bu'uuraas kaanii irraanfatanii namicha kana. Maal jennamee kana? Kunimee dhagaa bu'uuraa qofa miti. Duruma durimee kun. Atuun dhalanne yeroo san.
Atuna lang ni nan beka sirriitiin beka. Achuma teessi kana rimmuu keessa ol baadatan. Akkasumatti ni ishee ergee. Goona rimmi mataa ga'eera kana maal. Akka kanaaf taate kun naaf. Akka kanaaf taate ni baree namarraa miti. Namarraa miti. Hiriyaa lafaati. Yaali kun immuutatti laata. Maaluma qaba maaluma hojjetan jedhi amma addanaa. Maal hojjetan? Kanuma ishee addanaa dhagaa iddoo makana ta'a. Baatee galtees asumatti ishee argita kan. Mee mana jaatiitti iyyuu wajjin dhannamee nam gaafadhaati. Wallaaltu kun. Fuutu wayira kun wallaaltu. Fuutu jettee. Dhimma waan qabachuu fedhula. Naga qabdani. Ilaamee. Siniif waaqayyo. Ilaamee. Leenca koo. Dursee waan itti qoy. Leenca koo. Lakkiin jedhi. Akkanaa gootu. Maaloo. Si kadhadha. Sittani madda dirgaa isaanii nuufa dhaga'u. Waajjiraanaan hin jedhi. Waajjiraanaan hin jedhi. Ilaa dursee sitti madda. Oo qabaattee naa laattamteeti. Maal sassatta maal boosa. Ajaa'isaan hin jedhin. Ani homaa tokko hin qabu. Waa tokko nan gaafate. Ilaa keessan. Waaqa oomee isiniif laate. Anaaf immoo maaf hin laanne. Akkas hin laattaniifidha. Malaan biraa miti. Waa'ee kee ilaaleera. Nagaa dursa gaame. Nagaa dursa. Waa'ee kee ilaaleera. Nagaadha. Fayyumaa. Nagumaa. Fayyumaa. Nagaadha. Tamati. Akkam. Nagumaa. Nagaadha. Amma baranani. Korma koo. Leenca koo. Sitti bareedeeti mootii wanta. Oduu keessa gaachi. Adda bareede. Baranamma. Maayijii karaarra teessaa. Hoolota bitee sitti kennaa isaanuma bira taa'illee gungumii siin jedhi. Hojii maalii jaallatti kun? Ndidi. Didaadha. Maayijii hoolaa bira taa'are maraate. Maal ammasmee achi laga ta'uu baate malee. Hoolotuma bukkeen oola. Hoolotuma darbaa darbee sirra darbaa oola. Hooloti gadi hoolotatti darbaa oola. Gaafuma tokko asitti bakka kan dheewaasi godhaadhe yaaddeema no. Bakka. Ilaamee amma wayiif deemaa irra kunoo dirgaasaa wajjin. Dubartiin tokko dhufteetti jedhan mana ishee immoo wallaalle. Mana ishee wallaalle naan iyyafataa deemna daadhiin addi booqa qabdi. Booqa bareedaa qabdi jedhan. Ardu wallaaleera. Maalinni naannoo wallaa waa'ee koo wallaalaa jirtuum. Waa'ee koo qabdi wallaaltu. Oduusi bukkeen darbuu silaa. Ana dura dhageessa. Ana dura dhageessa. Lakkii uumamoo jedhu. Akka waaqatti nagaaman. Bal. Nama dura dhagaa. Beektaa iddoo ishee hin dura. Maal akka ajaa'ibaatti beeka malee. Maqaan ishee kunaree. Haadha baaburee. Dhuguma beektaa. Mana ishee beektaa. Haadha baaburee. Nam beektaniisin. Beenu ga'a. Nam barre. Singeessuun gooyi. Rakkina tokko hin qabu. Garuu immoo gaalaa dura anaanis na dandeessu yoo ta'e. Keessan bayiniiti. Beekuu malee keenya malee. Maalii yaluu mee? Beenaan nanna. Deemna. Ati amma kanuma. Kanuma asabta. Haroo. Wani gaas. Leenca koo. Egaa luucee koo harki koon kuufamu jechi koon nuffamu akkasiga. Egaa mee sakaan kaanoo booduma keessa iyyuu laalaa deemna. Jabaadhugaa wantittii kanattuma jabeeffadhuuti. Namtittiis immoo nama gaarii wayiiti harka kee galfachuu qabda. Eeyyee karoora wayii karoorfadheeni. Ani haati baaburee egaa hojii kana bal'iseen hojjedhadhee yaada gara dura. An kanan jedhu mee waan qabdu ati kana duraa. Sadiisi maali luucee koo yeroo masaattan sitti maa dhiisime seenaa baay'ee jira. Dhiisne malee waalleen dhimdu. Eeyyee. Soolleeti. Eessaa dhibaa miti. Akkoo warra kaanii goote fakkaata. Yeroo biraa sofna yaa luucee koo seenaan isaa dheeraadha. Ana manni guddaan wanti nani yaade nama qaxaruu yaade. Bal'iseen hojii kan hojjechuu barbaada. Maalammaa namni dooktarii barateessi manuma taa'aa jira. Silaa nama digirii qabu tokko laaleeni. Nama daadhiisuuf maalaasaa akka bakka biraa. Akkasan yaadaga. Akkasini nan qaxaree carraa hojii nuu madeeni ga. Afajjusa ollee na barsiifatta. Simbarsiisa. Simbarsiisa. Guyyaa mana jirtu. Eeyyee. Gaduma baanee illee buna walii danfisnee akkuma kana buna afaan keessa baafachaa maasofna. Maarree luucee koo anuu galeeni gara galgalaa kanan buna danfisee si waama. Mana koo sin barta. Haa ta'u galgalallee gaa baashuraan koo sin gala galgala wallee buna dhugnu. Isoo yaaddee gagaa. Isoo wallee ga. Luucee koo eebbifami giiftii koo nama gaarii naa kenne buna danfiseen si waamaanillee. Mana bartaa. Tole. Amma
Amma dubbii keessa naa dhiisaati. Bokkaan kun hin haleelin. Nyaata baabureetti namni ne moggoo nama na ishee. Ibne mana ishee baala. Ina yakinaatti sifadhu mataatti. Teessuma dugdatti. Laafuma irra deemaa natti hin dubbatiin. Boogitti Yaa durgaasaa simbadhaasaa jedhemi. Abbaa badaasaa. Maal biyyaa nu gaafteewu? Mannaadha baaburee kun. Kanatu mana haadha baabureeti. Mana baabureeti kun? Baaburri mataatti si haa cabuume. Manni obbo Taammoo isa kamitti? Na wallaalee seete? Sitti fuudhee irraa bittee? Mana obbo Taamtiin kun. Mana obbo Quphanaatiin. Kan kubbanaati. Beektoo maal gochuun fi jare? Beektoo maal gochuun fi Irraan bela jireenya baratee ana keessa dhaabataniitu. Waa'ee yaadachuun hin ulfaata. Mana obbo Quphanaa naan jetti tukaaniin siree jalaa mataarra si haa quphanu. Obbo Taamiti iduma qe'ee keenyatti dhufee na sobdee kun ijoo. Namicha ana dafaan hin bal'atinati Jalqaboon bareedna gaafni nagara jeessu akka shawaan beekne hin bareedna. Akka namtee naan ta'e nati. Ishee wajjin afuuftuu ana wajjin afuuftaa. Dhuguma. Obsa warradhaati maal na dargagee samnee ati ganaa. Ati mee addagummaan kee gaara koomtoo caaleedham. Eenu addagummaan kee gaara koomtoo caalaatti mul'ataa jedham. Maali qinaatti immoo maali? Maa afuufti kun? Otuu deemu akka nama fuudhee godhattu otoo deemsaa kun deemsaa hin malu ishee rimattu? Mayi Ana huruu akka sinna rimattu? deemsa maal godhi kun? hin dadhabdee otoo maal jilbatoo si dhumeewu akka nama fuudhee Mee kottu mee yadilgaas asin baasee achin baasee mana 99 keessa na naannessite mee kuni anas isan na aarsalleeti. yeroo dhabe seetee ku Ammame la yeroo xinnoo isheetiif obsa godhadhaati gara fuulduraatti si qala manni ishee taantu kun ana baaburee. ay Ana tun beekure. Maal beektati? Ana beeku. Natti mana tun beeku. Ofuun beektu. natti falmuu beektaka natti falmuu Meel kun. natti falmuu Kutaa beektaka manneen mana Tutu kun. iddoo malee dhaabbate silaayyuu. Maali kun? ganeen Waaqayyoon safuu egaa kanarra kottee koo Taadijoo Kottee hin fuutu. ani yalume dedelgaas kana caalaa meelliyuu na qallateera manjoon jee kana caalaa jooruuf hin qabu gooftaa. Nageenaanis asumatti nageenaanis asumatti nageenaanis. Waan beekne duukaa deemnee jaan jofne. Mana hin beekne Anatu wallaalee hin jedhee man kunoo himinee. Ofuun beektu. mana hin beekneef lafa ga'uu hin dandeenye Irra keenyaam kunoo. maayet Irra keenyaam kunoo amma irra keessa Ammas kun deemuufi. koomee jala na jira jechuuf hin takka Asuma turtee kunoo. Asuma koomee jala. Geenyeerani amma kun asuma. Asuma kunoo mana sattan. tu yaa isa si'amani Du'a kee. biyyoon si'a nyaatu anondu Du'a kee. anondu yoo barbaade rakkiichi qaraaroo booda naatti uffannis hin du'ano Eegee gamsee. ilaalme inni masii joof hin qabu jettee markaba sobaadhaan nu yaabsisteetu ati laga sanaa nu baafteetu hamma miilli calii nagadaanuu ta'utti nu joorsaanu dhufte gasi lafu Darbaan Wucee aseen. suutte. Qinaatti. Darbaan aseen. Akka Darbaan aseen. Darbaan aseen. akka barbaade hoonaa Darbaan aseen. akka barbaade Darbaan aseen. ijoo argabanee Dhiisaa kuni waa tokko hin Akka isheen beektu. deena Kun of hin beektu. Adiis, diimaas, walii masaa adda baastee hin beektu kun. adii gurraacha maal walii isaa beekaa kun nan badde beektu kun? maal beek Maal beekaa? takka booqaadha takka burreedha dhawooti mana nama 90 meeqaa Daalachuuf kun. laalleejoo Akkuma daalachuuf taatellee hin beektu. namnu milikkita nu godhate maqaa keenyaan buna dhugdi booddumarti Gotaa bukkee keenya Otuu maaliin ka- deemna? mukkee keessa Dara keessan. lafa keessa gada deemtu Maaloo. eenu dhimmas wajjiniin manaa bareedan qabuuf hin qabu Gooftaatti. ila haldhaan daariga Yaa wal deegaa jedheeti. dilgarsa Raasiim. Dachi narraa siqime. garraa koo kutadheera Eh. har'aan daariga namicha na duukaan deemu muradhe garaa koo Sitta beekaa. Na dhiistee moo? Sitta beekaa. Eeqinaatti wajjin baanee moo ganamaan? Sitta beekaa. Gotan Kun Gosta nagarta. deemta. Gaddeemi anatu si wajjin deema. Eh? Afuuftuu wajjin deemati. Kooti lagi kooti. Alaa tokko yoo taane yoo barbaanne arganna. Maal amma tokko taane yoo barbaanne manaadha. Baaburee miti wanta kan biraa argachuu hin dandeenyu nun. Asitti na dhiistee tokkitti akka ilmaan buutii qofa yaada gasiifachi. Utuu tokko taatee mee wanta si caalu tokko hin jiru tun. Amma garuu maal kun ba'an. Garuu ani sitti taphatee. Lukkuu isaa waa fiidduu argitee dhugaa fiidduu godha. Kumaa taate.
Asok gitu, Pak. Boleh.